Yoomuu hin dagannu gocha dallaalota, dhiigalmaan Oromoo seenaan ni gaafata, yoomii irraanfata. Dhiigalmaan hiyyeessaa seenaan ni gaafata, yoomii irraanfata. Dallaalonni daldaltoonni waan dhugaan fakkaanne dhugaa fakkeessanii hawaasa rakkatee biyyarraa baasanii rakkoof saaxilanii, hawaasa rakkatee biyyarraa baasanii rakkoof saaxilanii. Dallaalonni daldaltoonni waan dhugaan fakkaanne dhugaa fakkeessanii hawaasa rakkatee biyyarraa baasanii rakkoof saaxilanii, hawaasa rakkatee biyyarraa baasanii rakkoof saaxilanii. Waan isaan raawwatan yamana takitti caasaa diriirfatan hanga daangaa Suudiidhatti, meeqaa fannifame gaara Suudiidhatti ilmaan Oromooti, meeqaa fannifame gaara Suudiidhatti ilmaan Oromooti. Yoomuu hin dagannu gocha dallaalotaa, dhiigalmaan Oromoo seenaan ni gaafata. Yoomuu hin dagannu gocha dallaalotaa, dhiigalmaan Oromoo seenaan ni gaafata. Dallaalonni daldaltoonni waan dhugaan fakkaanne dhugaa fakkeessanii hawaasa rakkatee biyyarraa baasanii rakkoof saaxilanii, hawaasa rakkatee biyyarraa baasanii rakkoof saaxilanii. Dallaalonni daldaltoonni waan dhugaan fakkaanne dhugaa fakkeessanii hawaasa rakkatee biyyarraa baasanii rakkoof saaxilanii, hawaasa rakkatee biyyarraa baasanii rakkoof saaxilanii. Meeqaan lubbuun dabree dhiiraa fi dhalaanii osoo iftumanii haadhaan fannisanii maallaqa gaafatan hanga barbaadanii, hanga 100,000 kan si gaafatanii, maallaqa gaafatan hanga barbaadanii, hanga 100,000 kan si gaafatanii. Yoomuu hin dagannu gocha dallaalotaa, dhiigalmaan Oromoo seenaan ni gaafata. Yoomuu hin dagannu gocha dallaalotaa, dhiigalmaan Oromoo seenaan ni gaafata. Dallaalonni daldaltoonni waan dhugaan fakkaanne dhugaa fakkeessanii hawaasa rakkatee biyyarraa baasanii rakkoof saaxilanii, hawaasa rakkatee biyyarraa baasanii rakkoof saaxilanii. Dallaalonni daldaltoonni waan dhugaan fakkaanne dhugaa fakkeessanii hawaasa rakkatee biyyarraa baasanii rakkoof saaxilanii, hawaasa rakkatee biyyarraa baasanii rakkoof saaxilanii. Halkan raafee daangaa Suudii irratti rasaasaan dhumanii awwaalcha dhabanii dirreetti hafanii, allaattii biyyoormaaf kan sooratanii ni maal balleessanii? Allaattii biyyoormaaf kan sooratanii ni maal balleessanii? Yoomuu hin dagannu gocha dallaalotaa, dhiigalmaan Oromoo seenaan ni gaafata. Yoomuu hin dagannu gocha dallaalotaa, dhiigalmaan Oromoo seenaan ni gaafata. Dhiigalmaan Oromoo seenaan ni gaafata, seenaan ni gaafata. Dhiigalmaan hiyyeessaa seenaan ni gaafata, yoomii irraanfata? Seenaan ni gaafata, yoomii irraanfata? Seenaan ni gaafata.